Sammuukoo eeguuf of goyyomsaan ture. Otuu of beekuu namni akkamittiin sammuusaa goyyomsaa hin maraatte moo naan jechuu dandeessu? Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladhe garuu shoaalixaa keessatti. Maatiin kiyyaa umriin koo yeroo ga'u gara mana barnootaatti na erganii barachaa umriin ol deemaa guddachuu nan jalqabe. Dubara waan nan ta'eef yeroon guddadhu keessatti ija dargaggootaa hedduus boojii'uun kiyya hin oolle. Namaa fi maatii koo biratti nama saalfatu amala qabu bifaanis dubbiinis hedduu hawwatamu akkam jaalatamtuun ture. Maatii koo biratti obboloota koo hangafaa caalaa baay'een ajajama. Dubbiin mana keessattiin dubbadhus ani dubbadheera taanaan salphaamatti xiyyeeffannoo argata. Ollaan anaaf maqaa gaarii qaba. Maarreegaa nama akkanaa tokko jaalalaaf, tokko bultiif, tokko immoo maqaa argachuuf ni barbaada miti ree. Guyyaa guyyaan gaaffiin dargaggeessaa ana bira dhufa. Haa ta'uutii garuu miira ijoollummaa keessaa reefu bahaa waan hin tureef kaayyoon koo barnootaan galma gahuudha. Eenyuun iyyuu tole jedheen ofitti hin maxxansine. Maatii keessaa bakka tokko yeroo deemnu abbaan koo, haati koo, obboloonni koo hangafaa otoo jiranii akka hangafaatti dursee kan dubbatu anadha. Dubbii koo keessatti dogongorri ni argama jedhanii waan hin shakkineef hunduu amantiidhaan itti gaafatamummaa natti kennu. Akka ijoollee waggaa 12 waggaa 13 otoo hin taane akka nama guddaa waggaa 40 waggaa 50tti na lakkaa'u. Nama faana salphaatti walii gala. Nama namaneef foon koo mureen kennaafi. Maatiin kiyyaa maatii bal'aa hawaasa naannoo keenyaa keessatti fudhatama gaarii qabanidha. Abbaan koo jaarsummaa raanafu, haati koo walitti qabama haadhotaa dursiti. Haala kanaan maatii koo biratti guddaddeen kutaa 9ffaa nan ga'e. Haa ta'uutii garuu rakkoon muudaan dubartii lakkaa'ame waan hin dhumneef bahaa fi galma koo irratti namoonni na hordofuun barnoota koo irratti gufuu natti ta'uu jalqabani. Barnoota koo akkam akkan jaalladhu otoon sinitti mee jechi anaaf hin ibsu. Cimtuudha jedheen ol of hin qabu. Dadhabduudha jedheenis gad of hin boosu. Barattuu giddu galeessaa yeroo hundaa gaaffii barsiisaan gaafateef argattes dhabdes deebii deebisuuf yaaltu hin ture. Haala kanaan garuu sababa kootti naannoo keenyatti lolli dargaggoota gidduutti uumamuun eegala. Dargaggeessi wal ajjeesuuf wal eeggachuu jalqabe. Ani eenyumaafuu fedhii otoo hin godhatiin na butuuf gara na dabarsuuf yeroo hedduu yaaliin irratti taasisani. Abbaan koo ilmaan keessan narraa qabaa jedhee warra waan akkanaa narratti raawwachuuf yaalan irratti deemee dubbatee dadhabe. Booddee irratti anis yeroon dadhabu maatiin koos maal haa goonuree gaariidha kan jennetti waraqata dhufeen haa heerumtuu jedhanii murteessani. Haa ta'uutii garuu dafeenanii wasiila koo biyya Saawud Arabiyaa jirutti bilbiladheen viizaa naaf ergi. Maatiin koo na heerumsiisu waan fedhaniif biyyaan baabaheen dalaguun barbaada jedheen isan gaafadhe. Erga kanaas maatii kiyyatti illee himeen amansiiseen viizaan koos naaf dhufee piroosesii hunda xumureen gara Saawud Arabiyaatti imala koo taasise. Akka carraa ta'ee manni kontiraataa na ga'e jalqabaaf gaarii waan naaf hin turreef ji'a muraasa hojjetteen baheen ala hiriyoota koo waliin gireeffadheen hojjechuu nan eegala. Ergan Saawud Arabiyaa dhufee karaa wasiila koo namoonni garaagaraa na fuudhu akka barbaadan gaafachuu nan eegalu. Wasiilli kiyyas fedha kiyya yoo ta'eef nama akkanaadha. Imaanaa ni qabaa, amantaallee qaceellootti si barsiisaa, heerumuu ni barbaaddaa jedhee hiriyoota isaa keessaa namoota garaagaraa natti argisiisa. Haa ta'uutii garuu kun murtoo mataa kootiin dhimma daangeffamu waan ta'eef silaa otoon durumaayyuu heerumuu barbaadee maaliif biyyaan baan dhufaa? Ani dalagaddeen jijjiiramuun barbaadaa. Yaa wasiila koo har'aa kaastee na lolu yoo feete malee dubbii akkanaa narraa dhahamin jedheeni. Wasiilli kiyyas jabduu akkan ta'e ijoollummaa kootii kaasee waan beekuuf erga sanaa akka fedhii kee jiraadhu naan jedhee natti kaasee hin beeku. Maal godhaatii dubarri tokko garuu hanga heerumtee abbaan qabaanne gaaffiin kun eessattiyyuu biraan hafu? Bareeddes, fokkistes, dheerattes, gabaabbattes, hiyyoomtes, soromtes, durbummaa qabaattes, dhabdes yoomuu taanaan dubartiin nama ishee madaalee gaaffii jaalalaa dhiyeessuuf hin dhabdu. Haammitii ilmi eessumaa, ilmi adaadaa, ijoolleen ollaa bareedduu taanaan ganamummaan ilkaan itti ciniinnatu. Haala kanaan wasiila koollee dideen jiraachaa otoo hin jiru mucayyoon waliin daldallu tokko hanga yoomiitti dhaabattee haftaa?
ati dubartii miti moo faanuma haasa'uuf illee waanuma garaa ofii itti dubbachuuf illee ilma dhiiraa nama barbaachisaa jettee na gaafatti. Gaafachuu qofa otoo hin taane yeroo garaa garaa dhiirota na barbaadanii karaashee dhufan abalu akkamii siif ni ta'aayii jettee na rakkisti. Anis yeroo hedduu ergan ofirraa ishee dhorkee booda biyya ormaan jiraatii namni akka na barbaachisu naaf galu jalqabe. Erga kanaatiif yaa obboleettii koo nama imaanaa qabaa jettee yaaddu natti dhiyeessii hiriyaa ta'uun barbaadaa. Yaanni kana dura na gorsaa turte sirrii madhaa rabbi gaarii naafaa godhu malee jedheen isheetti himee yaadaa fi ejjennoo koo kana dura hin qabadde irratti harka kenneen ofii murteeffachaa ofii deemaa ofii jiraachaa kanan ture booji'ameen hiriyaa koof qoode. Isheen illee otoon turiin otoon buliin nama beektu imaanaa qabu barsiisaa amantii ta'e waliin wal na barsiiste. Akka na jaallatu natti himuun bultiif illee akka na barbaadu naaf qoode. Erga kanaanis yaada koo bakka tokkotti gadheen kan koo jedheen keessa kootii jaalladheen halkaniif guyyaa sagaleedhaan viidiyoodhaan waliin haasa'uu yeroo gaarii bilbilaan walii dabarsuu jalqabne. Yoo xiqqaate guyyaattis bakka hojii teenyee si'a 10 ol waliif bilbilaa hirriba rafnee otoo haasanuu lafti nutti bari'a. Ergan isa baree yeroon hiriyoota takoof qabu hunduu dhaabbatee yeroon qabu hundumaa isaaf kansaa gochuun eegale. Innillee akkanuma yeroo hiriyoota isaa waliin taphachuu qabutti ana waliin dabarsa. Otoo kanaan jiru soomni ramadaanaa gahee sooma kanarrattis baay'ee na jajjabeessee na waliin ta'ee yeroon wal arguu geenyu baatii lama yeroo hafu soomanni ramadaanaa guyyaa hiikamu idni ramadaanaa yeroo dhufetti baga geessee anaan jechuu dhite. Ani lafti naa bari'ee hirriba kootii akkan ga'etti baga geessee jedhee barreesseeraa fi ilaaleetu callise. Gara galgalaas sagaleedhaan baga waliin geenyee jedhee naaf deebise. Namni akka ijaatti abdatan ija nama keessaa baasaa jedhama mitiire maaliif guyyaa guutuu otoo naaf hin bilbiliin otoo nan dubbisiin ooltee jedhee yeroon gaafadhu jecha tokkoon homaa jedhee naaf deebise. Erga kanaatis hiriyaa koo wanni barsiisteen jaalalleen koo guyyaa hiikaa sooma ramadaanaa baga geesse otoo naan jedhiin oolee anillee baga geesse yeroon jedhuunii guyyaa guutuu otoo naaf hin deebisiin oolee maal ta'eetii jedheen gaafadhaanii. Yeroo kanatti isheenis dinqisiifamtee maali silaa guyyaa kana namni wal dagate walirraa fagaate walitti bu'e rabbiif jedhee nagaa nama gaafataa baga geesse namaan jedhaa inumaa jaalallee saasiin guyyaa guutuu yeroo kaan waliin taphachaa oolu akkamitti dagatee jettee dinqisiifamte. Dinqisiifamuu qofaanis kan dhaabbatte otoo hin taane gara dargaggoo kanaatti deebitee maal taatee guyyaa guutuu jaalallee kee baga geesse kan hin jennee jettee yeroo gaafattu ani har'aa kaasee dubara waliin haasa'uu nan dhaabaa eenyuma faanayyuu jedhe isheetti dubbate. Isheenis dhufteenatti dubbatte maali rakkoon kee wantan si balleessee waan baay'ee erga waliin jennee daandii dheeraa erga waliin deemnee maaliif karaarratti dhaabbattaa jedhee yeroon gaafadhu ammallee deebiinaaf deebisuu didee jaalaladhaatii halkan hirriban dhabaa ija koorraa sekeendii tokkoofillee imimmaan addaan hin citu naaf bari'ee jireenyi koo daandii ixaanutti darbe jedheen gammadeen otoo hin jiruu gidduu kanatti wanta an hin beekneen jaalalleen koo natti jijjiirame. Yoon bilbilu anaaf hin kaasu, yoon barreessee fi anaaf hin barreessu, yoon sagaleedhaan ergeef sagalee isaanaaf hin qoodu. Nafti koo guutummaan na gubaa sammuukoo fayyaa dhabee guyyoota muraasa yaaleen erga hin dadhabee booda nagaa masaayyuu beekuuf hiriyoota nu gidduu jiran jaalalleen koo maal akka ta'e hin beekuu na waliin hariiroo dhaabeeraa mee naa gaafadhaa jedheen jaarsummaatti ergadhe. Isaaniif deebisee ani kana booda dubara waliin haasa'uun barbaadu biyyaan baatoon jirus eenyuunuu kaadhimmachuu eenyuunuu fuudhuu eenyu waliin iyyuu jaalala horachuun barbaadu jedhee isaanitti dubbata. Isaanillee maali rakkoon ishee maal si balleessitee kana jedhii dubbadhu dhiphina keessa jirtii jedhanii yeroo gaafataniinii deebiin koo kanumadha jedhee ofirraa isaan deebise. Erga kanaa waan inni isaan jedhetti mun as deebi'anii na jajjabeessuu na waliin dhaabbachuu yaalanii. Haa ta'utii garuu nama jaallatan dhabuun nama boriif abdii godhatan biraa abdii dhabuun baay'ee namatti ulfaata. Borii ofii namatti dukkaneessa. Ammallee yaalee yaaleen erga hin dadhabee booda garaan jaalalaa isaaf qabu naafaa kutatuuf baatii tokko otoon barreessiin otoo sagaleen ergiifiin otoon bilbilii
fiinnan ture. Namni abjuumatti illee nama argee nahee maalirra jirtaa namaan hin jedhu. Jaalalleen koo erga jaalala na qabsiisee baatii tokko kana keessatti toora sooshaal miidiyaa ni fayyadama. Haa ta'uutii garuu as deebi'ee nagaa jirtaa naan jedhee hin beeku. Anis booddee namni kun as deebi'ee ija kiyya akkan ilaalle yeroo nu badhetti ofii kiyya sagaleedhaan nagaa jirtaayii jedheen gaafadheeni. Si'a kana garuu nagaa ta'uusaa naaf deebise. Baay'een gammadee keessi kiyya hanga tokko boqonnaa argate. Maaf baddee eessatti baddee bilbiluu maaf dhiistee jedheellee nan gaafanne. Xiqqooma erga waliin haasofnee booda nagaa walitti dhaammannee sagalee waliif erguu dhaamne. Erga kana buleen ganama kallachan bilbilee fi bilbila yeroo inni narraa kaasu baay'een gammade. Guyyaa sanas si'a sadii mataa kiyyan bilbilee fi naannoo torbee lamaa erga waliin haasa'ee booda waa'ee jaalala keenyaa akkam gootee jedhee yeroon gaafadhu situ dhimma godhachaa jira malee ani haasoo akkanaa si waliin hin qabu dhaabeen hin jira. Ejjennoon koo kan hiriyoonni kee siif ergan irraa adda miti. Kanaaf abdii kutadhu jedhee afaan isaatiin natti dubbate. Ani torbee lama kana kan na waliin taphate garaa naaf laafee jaalala keenyatti deebi'uu barbaade natti fakkaatee ture. Haa ta'uutii garuu si'a lammaffaaf ija koo deebisee yaamse. Barsiisaa amantaadhaa amantaa koo na barsiisa jedhee kan hin yaale inumaa jireenya koollee na jalaa hir'ise. Jiruun hir'uu natti taate. Jaalalli kun anaaf kan jalqabaa waan ta'eef baay'ee na dhukkubse. Namni imaanaa qabu imaanaa na dhoowwate. Ani dhibbaa dhibbatti isa jaallannaan jaalala koo gowwummaa kadhaa koo akka tuffitti ilaale. Amma erga walirraa adda baanee baatiiwwan lakkoofsisneerra. Yeroo baay'een isa yaadu qofa sagalee isaa irra deebi'een dhaggeeffadha. Kunis garaa na ga'uu yoo dide kallacha bilbileen nagaa gaafadheen bilbila koo cufadha. Mee obboloonni koo dhukkuba koorraa akkan fayyuuf miira abdii dhabuurraa akka nabdii godhadhuuf kadhannaa keessanitti na yaadadha. Dhaamsi ani isiniif qabu garuu dhiiras dubaras taatanii hanga walitti dhuftanii mana tokko keessa waliin jiraattanitti akka koo gowwaa taatanii dhibbaa dhibbatti dhiiras ta'e dhalaa gonkumaa hin jaallatiinaan jedha. Bara kana guddaas ta'e xiqqaa beekaas ta'e wallaalaa safuu kan hedu safuu kan sodaatu dhibeera. Walitti garaa jabaachuu kan dubbatan bulanii ganuutu amala nutti ta'aa jira. Rakkoo kanaan erga hubamee biyya namaatti dhibbinni yookiin immoo dhibeen istiras dhiphachuus ammoo baay'ee na rakkisaa jira. Rabbi kanarraa akkana fayyisuuf kadhannaa keessannaaf godha. Isiniin immoo waan akkanaa rabbi sinaa baraaru. Ana obboleettii keessan biyya ambaarraa ulfaadhaa nagayaatti galatooma. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenyi biyya ambaarraa nuuf ergite siniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattanii hubannoo cimaa ta'e tokkorraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 seenaa obboleettii keenyaa dhaggeeffattan yaada jajjabinaa komentii jalatti qooduufiin akkanumallee akka amantaa keessanitti kadhannaa keessanitti yaadadhaa isiniin jechuun barbaada. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatooma. Qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabaddeen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Laayikii fi sheer gochuun illee nu deeggaraa jechaa namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booda xalayaa jaalalaa yookaan seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u yoo qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa 97736564 naaf erguun irratti hirmaachuu hin dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiis Tashoomeedha. Qophii gara biraatiin guyyaa borii hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii siiniif hin hawwa. Horaa bulaa.